arras dufne kunoo nama saadi taane walaloo ajaa'ibaa qabannee waltajjii rabbaane akka hamileen nuti naa dhaabbattan firraa qabna abdii qalbiin nu caqasaa walaloo narraa ergaa jabduu qabdi bareetinee dufne huba keessaa fuunee assalaamu alaikum ashamaa nagaya gaafannaa sagalee ol fuunee. Naamusa malee jireenyi ni hoomachaawa akka saabunaa fi oomoo safuu cabsitanii hin balleessinaa qoomoo jireenyi ni hadhaawa yoon qabaanne safuu du'uu turra caala naamusa malee jireenyi haa hafu waa hunda ni qabda yoo naamusa qabaatte du'u naamusa waa hunda ni qabda yoo naamusa qabaatte siifareen teenyaa naamusaan ooltee bulti tanaaf nuuf gabbatte. Naamusa malee isalleen geessu yoo mar'attees akka saadhaa fi jabbii namarraa qaanfadhu rabbii irraa qaanfadhu beeki seera rabbii yaa obboleeyyan koo dhagayaa waan sirrii yoo alagaa ta'e malee wal gorfata firrii dubartoonni chaappistik jettanii afaan keessan dhiigan dibatina akka shimbirroo cirrii naamusa dhabuun dura mataa keessa salphisaa biddeena kabajaan furdiftee si jalaa haphisaa warri safuun beeyne yoo naamusan qabaanne warri safuun beeyne yoo rabbiin sodaanne annan dubbisinaa. Naamusa jechuun safartuu amala badaa fi gaarii yoo naamusan qabaanne humaan qabdu an dhugaan sitti himaa feetus natti aarii faayidaa naamusaa yoo amma wallaattees gaaf tokko siif galaa jalqabni naamusaa maatiirraa eegalaa Gallaatiin bitanna jettanii ummaa teessan jalaa maallaqan hatinaa dhiiroo taphattanii baabaan keessan dhufnaan fiigdaniin gatinaa waan godhuu feetaniif toominaan maatitti himadhaa gorsaa fi yaada maatii yonnee guutuu simadhaa harki hanna bare muranis hin taa'u seera uumamaatii bishaan oloo yaa'u naamusan dhabinaa waa hunda dhabdanii barattoonni madrasaa bilaan nu boositan isin hundi naamusa qabdanii. Sheekh Jamaal Abdullah ulamaa'ii keenya waa'ee naamusaa isaaniin nu gorse tanaaf taane fakkeenya ilmoon leencaa hin taatu jedalloo osoon gogin jiitu dhifan kalloo daareektaraafis ustaaz Abdurrahmaan qabna osoo nama akkanaa qabnu naamusa haala kamiin dhabna nama rakkoo hawaasa keenyaatiin talee hubatu hoggana nama jecha isarra gochi isaa dubbatu nama rakkoo hawaasa keenyaatiin talee hubatu hogganaa gaarii qabna yoomillee ittiin boonna imaltuu jalqabne wajjin galma geenyee goonna leenjisaa gaarii qabna warri boru biyya dhaalu hin shakkinaanuma hamileen hogganaa keenyaa bakkaa hanganuma. Malee badiin calleessinaa qabeenya mana barnootaa kunuunsaa nurraan balleessinaa teessoo naamusaan irra taa'aa malee miillaan irra dhaabbatinaa gorsa namaa dhagahaa mataan jabaatinaa caccabsitaniif fixinaa meeshaalee barnootaa yeroo taphattanis waliin dhiitinaa akka tuuta harrootaa osoo fiiduu yoo ilkaan dhabde booda sumaa iyyaa nuti humaa siif hin binnu faantallee qaalawee beekee addeetiyyaa. Naamusa qabaadhaa hiriyyaan teessi ta'uu hawwiti daree barnootaa hin caccabsinaa hulaa fi daawwiti qabeenya kee eeggadhu yoo qabaatte surrii yoo sooftii dhabdees dhaaba manaatti naqatin furrii madarasaan keenya haayifuu hin balleessinaa qalama yoo rakkoo qabaate coraa kiyyarraa mureetiin madarasaa laamaa kabajamtuu haadiyaa kombolchaa xuuxxoo teenya loomii Geeleencaan madarasaa qabda baay'ee galatoomii onneerraa ummataaf hojjatte humaan qabdu sheenaa dhoqqeerraa shaqla jijjiirte galmeeffatte seenaa. Waa'ee dibataa hubannoon hin qaba abbaan kiyya doktooraa nama dibata guddisuu booda fuulaa tortoraa fuulli isaa korota fakkaataa finni isaa fiqittoo yoo naamanuu baattan deemaa gaafadha abbaa kiyya shittoo dibataanis diimeessa warri hin beekne safuu naamusa dabuurra diiminni haa hafuu dubartiin safuun beekne diimtuu taatus bututtuu carqiidha bifaan magaala ta'us ani intalli jamaa keessi koo warqiidha. Nama
isin jallisu halaalu maddeessa ni boonna jettanii hartee fi shaala fittiin kaayinaa qeensa yoo naamusan qabaanne hin bareeddanii dibata firraa dhiisa qaanyii dhabdanii nyaara haaddachuurra du'aa qabrii ciisa oromoon safuu qaba uffata dhiisee takkaan deemne qullaa amantiifis islaama qabna shariyaan oollee bullaa dubartiin uffata fimmantansitee dhiibaan deemtu laphee kofoo uffattee karaarra harkifachaan deemtu akka maastikaa haphee wanni ganama jallatee hin diriiru galgala furtuu darbitee jirta eega cufte balbala furtuu darbitee jirta eega cufte balbala naamusa osoo hin qabaanne bareedina yaadda maaliif gowwaa taatee lukkuurraa aannan barbaadda jinniin yoo seentees qur'aana qaraanaan u'uu jettee baati baala gummaan umrii tanaan si eegallaansa keessaan baatu haraaraa sittaati namni amma jallaa boodaas hin diriiru tuuta sheeyxaanaa malee tuuta rabbii wajjin yoomilleen hiriiru osoo yeroo qabdanii amala keessan ammumarraa bocaa galma goof abdiin kutin tirattus akka qocaa safuu dhabuun amala jaraatii deemaa jaraaf galchaa amala tolfadhaa qomoo teessan tolchaa